Oromia Media Network. Ebu media wala ba ummata Oromo gutuf yali gama hundan tasaturetti of kalera baga gammaddan baga gamman. Gaffi mirgad ugomsuf amatin gama hundan tasifa mature akalayot kan ilalamumiti. Bu urri of kalti Kenya karaduga wankabannef. Eyen, media wala ba akana kabachun mirga ummatati mirga sarba mejur. Uga ummata Kenya qabanne odeeffannoo dhugaa fi madaalawaa akkasumas barsiisaaf bashannansiisaa ta'an isin biraan ga'uuf qophii keenya xumurree jirraa ammas baga gammaddan. Oromia Media Network dhimmoota hawaasaa, siyaasa, dinagdee fi odeeffannoo waayitaawaa ta'an kallattiin televizyoonii, raadiyoof, marsaalee intarneetiin ummata keenya biyya keessaaf hambaa jiraniif tamsaasuudhaaf dhaabbata walabaa kan seeraan biyya Ameerikaa keessatti hundeeffamedha. Oromia Media Network kan ummataati ummataan hundeeffame ummatas tajaajila. Qophiileen keenyas afaan Oromoo, afaan Amaaraatii fi afaan Ingiliziin isin biraan geenya. Tajaajilli dhaabbata keenyaa kan gidduu galeeffatee ogummaa gaazexeessummaadha. Yoomiyyuu taanaan ilaalcha siyaasaa gosaaf amantii kamiifuu hin loogu. Galmi keenya guddaan ummata sagalee hin qabneef sagalee ta'uudha. Egaa Oromia Media Network hundeeffameera. Jiraachuuf ammoo hirmaannaa lammii Oromoo fi firoottan Oromoo mara gaafata. Waliigalan alaagalan akkuma jedhamu miidiyaa sabaa kana utubuun walitti dhufeenya saba keenyaa gaafata. Kanaaf unka miseensummaa guutuunis ta'ee karaa biraatiin gumaachuu akka dandeessan akkasumas yoo baruu barbaaddan marsaa intarneetii keenya Oromia Media.org daawwadha. Oromia Media Network.